Waldaan Aksiyoonaa Fayyaa Waliif giddugala ispeeshaaliitii dhibee keessoo baqaqsanii wallaanuu fi kolleejjii fayyaa magaalaa Hararitti banee eebbiseera. Dhaabbatichi tajaajila fayyaa si'ataa fi hundagaleessa hawaasa biraan ga'uun diinagdee abbootii aksiyoonaa guddisaa jiraachuu hoogganaa olaanaan waldichaa obbo Warqinaa Guddisaa himaniiru. Waldaan Aksiyoona Fayyaa Waliif giddugaleessa biyyattii Finfinnee irraa fagaatee tajaajila fayyaa hawaasa hunda biraan ga'uuf kutannoon hojjechaa jiraachuu seeraniiru. Dameen miilana magaalaa Hararitti banames agarsiistuu guddina waldaa keenyaati jedhan obbo Warqinan. Guyyaa har'aa Waldaan Aksiyoona Fayyaa Waliif akkuma isaa karoora isaa ganama baafatee ka'ee magaalaa Harar keessatti dhaabbata lama hundeessee hojiitti galchuu danda'eera. Dhaabbileen kun lamaan Waliif Specialty Center yookiin immoo Waliif giddugala Specialty Center tokkoo fi akkasumas kolleejjii saayinsii fayyaa fi biizinasii eebbisiifnee hojiitti galchuu dandeenyeerra. Yeroo eebba sagantaa kanaa irratti bakka abbootiin aksiyoonaa argamanitti, akkasumas bakka aanga'oonni mootummaa biiroolee garaagaraa irraa, biiroo nageenyaa fi nagaarraa argamanitti, akkasumatti bakka biiroon fayyaa magaalaa Hararii argamanittii fi biiroon baalataa'oo garaagaraa argamanitti fi boordiileen Waldaa Aksiyoona Fayyaa Waliif hundi fi hooggantoonni Waldaa Aksiyoona Fayyaa Waliif hundi argamanitti haala baay'ee ho'aa ta'ee fi baay'ee bareeda ta'een eebbisiisnee ooluu dandeenyeerra. Kuni baay'ee abbootii aksiyoonaa keenyaa kallattii garaagaraarra, naannoo garaagaraarra jiran hundaaf baga gammaddan, baga waliin gammanne, kuni milkii guddaadha jechuun barbaada. Egaa Waldaan Aksiyoona Fayyaa Waliif akkuma ganama karoora isaa qabateetoo manaa ba'e karaa gaariirra jirra. Waan gaarii hojjechaa jirra. Karoorri keenya kun magaalaa Harar duwwaarratti kanaaf otoo hin ta'in akkasumas gara magaalaa Baalee, gara magaalaa Jimmaa, gara magaalaa Naqamteetti kan sochoonuu fi bara dhufutti kolleejjii saayinsii fayyaa fi laaboraatoorii magaalota sadan kanatti kan bannu ta'a.